وبولي جارمي باي قراني الله أكبر تدور سفمي وراني لولا جاللا حلالين الرجم سمي دليني سلماني في دوبا مرفمي قمدان كنو جارمان موران سان الراس نزيبة تقد جدو بوسا نزيباتي الله أكبر الكبا شكين شكمي ديرومي يومي والفوناف إيقويان سوى العالمين ربيني سنيف درمتي الرقات رنقبمي والرسول دادا قدافي من قدون اللي نرقمي والرسول داخنيا قارين تولي جينو فيمي قلفني نزيفاتين gammachuudhaan dabalame nazibaatu kan jirtu geessan ilmaanayyaa guyyaa gammachuun guutame barakallahu lakum Allahu akbar baga geessan guyyaa jedha rabbiin isiniif gargaare isinaa taasisuu rabbiin warra diini mayreesaare والردين غير زارين دفتا موسى يا ديرو أنا بنا جدا مسخون ذاكي بلتان جال اللينجل كبا والفود دافا ملتان قمدان قمجو غاري بغادا كنو واللتان جبادا والجبي فدا درانو وليفو ممتن حبيبي أبا منخو جيشودا يوني واليامتن إنينيس ديبسو غبا تطلجودا لالدبسن أوادي حبيبي تيا هاتاهو خنسا ديبسان خلافني يوغس واندوفو زلالام والانكلافتن أكاسين أمانا ولي دوغادا نيغتو قبدن أكاسين أمانا ولي دوغادا نيغتو قبدن بارك الله لكما يا وجي وند الدرارين بقاقي سنقو يا جدا ربي سنين قرقارين إسنا تاسسو ربين والردين ميرين سارين والردين ميرين سارين عروزا دنقل جودو فيه قما قامنا وبولان بوسادا في نسيفاتو الله أكبر الله أكبر جلالا خبجاتي سن جل كبايرو إيقالا شلقا ممال فكاتي إذا أوف بايسو لالا إرئيسون أسكي سنقلتو نسامي إرئيسون بلا أكاتا والإنجرينيا خريون تلجون شكالا أكاتا إسن ندمتون يروسان إسنف قلا كيفية إسنف قلتين جبي فادا سن فرمولا هنداه وليف ودا أكاتا يدا في علا والجنجير نما بران انتاتان جول زليلا إسنف فكينيتين على ما قوتو تلالا بونسا في نزيفان تنيا الله أكبر الله أكبر كمجو تيسني مرتو والكاسون دفني دبالا أما كانوا نجلا كان الرسول جو تيسني مرتو والكاسون دفني دبالا Waawata kadhaddee har'a kunoo dhufee walaloo qabaddee har'a kunoo dhufee walaloo qabaddee carraa dargaggeeraa dhiifama gaafadhee gammachuu dhagahee dubbachuuf ol bahee homaa beekee miti hammuman danda'e nu haa dubbachiisu wanta ka'inii ta'e nu haa dubbachiisu wanta ka'inii ta'e kaabaa fi kibbarraa walitti dhuftanii bu'aa bahii hedduu keessa dabartanii aappii immoo irratti walitti qabamtanii nu
nu barsiisuuf jecha tokkummaa uumtanii weelkaam anaa dhufuu baga nuuf dhuftanii weelkaam anaa dhufuu baga nuuf dhuftanii. Har'a asirratti kabajaa qabdanii boris fuula rabbiitti ittiin gammaddanii boris fuula rabbiitti ittiin gammaddanii. Hawaasni kan keenya galatoomaa jennee xiqqoo isin eebbisa xiqqoo isin eebbisuu barataaf barsiisaaf hundumaa dubbisuu lammaan keessanillee lammaan kan keenyaayyuu warra artii ibsu aduunii isinii rabbiin isinirraa haa tisku aduunii isinii rabbiin isinirraa haa tisku. Baadiyyaa fi magaalaa manguddoo dangafee dardarri shamarreen tokkollee hin hafne xiqqaadhaan guddaadhaan babbareedee dhufe xiqqaadhaan guddaadhaan babbareedee dhufe. Egaan akkas jedhee jaalala obbolummaa isiniif ibsadhee achiin dabarfadhaa gara waan hin dhufe harragaa haruusaan jaalladhaa bakka haruusaatii awwaan fagaadhaa gammachuu obbolaa kootiin walaloon ibsadha. Dhimmi dhufee tokko baga geessan jedhee eebbisee galuudha. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jawaa baynakumaa bilkhayr isiniin jedheeraa baga gammaddanii. Guyyaa gammachuutii guyyaa seenaa qabu baarakallah jedhaa namuun zakiraa fi zakirtuu uffata waliif ta'e. Isaa akkas jedhamu anuun dhagahee walaloo barreesse anuu hirribaa ka'ee zakirii fi zakiraan baga isiniin gahee rabbiin tola isaatiin nu godhee musliimaan nuuf ergamaa bareedaa kan nutti agarsiisu karaa qajeelumaa seera diinii keenyaa kan fuudhaa fi heerumaa eegaa wal fuutanii wal mararfadhaa isin waliif amaanaa keessaa wal amanadhaa isin waliif qabeenyaa wal mala hin qabdanii kan biraa cimsaa wal qabadhaa akka hin diigne dagadee eenyuyyuu hin amaninaa akka waa hin diigne gidduu keessan gadee jaarsa jechuun jaarsaa jaartuu jechuun jaartii walitti dhuftanii taatan jaarsaaf jaartii rabbiin haa bareechu mana ijaarame kana ilma isin affeerreerraa simatamtaniirtanii marqanni koo har'aa qophii isaa xumuree isin keessummeessuuf weelkaam isiniin jennee gosoota nyaataarraa waan feetan gaafadhaa dhiira kan ammayyaa yoo feetan kan aadaa ani hunda hin himu irraa tuttuquuf malee marqaa fi caccabsaa foon gaalaaf lukkuu maal kana qofaa aananii fi ittuu hanga bunaaf shaahii isinii dhiyeessa Ustaanonni keenya barataa waliinii kan nu dhuftanii fageenyarraa tolfadhaa nuuf ta'a keessumoonni keenya gammachuu qoodachuuf asii argamtanii baay'ee galatooma hundumti keessanii Allahu akbar. Anaa dhufu jedhee irra deebi'uudhaan baga nu dhuftanii amma isin dabarsaa gama walaloo kootii mabruuk alfa mabruuk warri aruuzotii baarakallaa walakumaa wajamaa baynakumaa fi khayr baga ijaartan bultii haala gaariirratti waswaasa qalbiitii tasgabbii jirti fuudha fagootti duraan eegaa turtanii dhaloota lammaffaa bagetti geessanii waliif uumamtan duraa baga wal fuutanii mi'aa jiru jireenya amma booda bartanii sunnaa dhiirri islaamaa hundi itti fuutu akkanaa wal geesse bara addunyaan guutuun
ilmaan fa'aa argattanii tan bakka isiniif buutu gammachuu teessanillee tan dabalaa dhuftu isinirraa haa qabu haasidaa fi isin waliif nu jiraadha nuuf ta'a mangistii isin waliif nu jiraadha nuuf ta'a mangistii gammanne nutis gaa'ila keessan agarree jireenya itti aanuuf misaa'ila isiniif ta'ee singilummaa jijjiiruuf ijaartan gaa'ila singilummaa jijjiiruuf ijaartan gaa'ila ijaaramuun gaarii sunnaa nabii keenyaa qaariif dadhabbii kan hin qabne hunda dhaaromtanii qaariif dadhabbii kan hin qabne dhaaromtanii jirtanii nasraa fi biyyaadii qaariif dadhabbii kan hin qabne dhaaromtanii jirtanii nasraa fi biyyaadii hireen qooda rabbii carraa isaan beekanii kan duraan waliin beekne kun har'a ol argattanii onnee walii keessaa jaalalaaf seentanii dheebuu jaallaatiin qalbii walii cabsitanii atis isaan yaadaa innis yaadaa maraan guutamanii har'a gammachuuni aruusicha keenya wayisi dhaamadhaa nasraan teenya sirritti amaanaa amilee isii eegi mirgaatti wal faanaa yoo nyaata nyaachisi kennii xiyyaanaa yoo uffatte dhuffisi dhaga'isiin baana rakkoo isin dhuftuuf ta'ii gaachanaa jaalallaan jiraadha umrii keessan guutuu silaas waliin dhabdu onnee wal jaalattu fagootti wal yaadaa kan duraan rakkattan jaalala fagootiin kan yaadaan cinqamtan gaafa guyyaan geesse waliin gammaddan walaloo kiyyallee asumarra gabaabse dhiifama naa godha yoo dogongora qabaate dhiifama naa godha. Allahu akbar. Keessummeessituu guyyaa irraa kan taate barattuu